Faayoo. Faayoo Fayyisaa. Ah? Akkam. Jifne. Ay, ol kee kadiitti sin dhukkubatti sin akkanatti. Eegaan firaasha gubbatti ciisu maaltu bilbilata? Hin wallahi eenyu yeroo. Meeraa nurra. Way ajaa'iba immoo raqama haaraa bilbilame gaa. Riskiidha moo raqama haaraa? Way riskii ta'uun oolta. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Caaltuu caaltuu tam? Haa ta'u mana keenya bira sammoo. Hayyee caaltuu amma dammas beekeetiin jiree. Ee anuma. Hayyee hayyee eessa jirta ree amma? Hayyee bakkuma saniin deebin ammaan gabbee dhufee si fuudha. Hayyee hayyee nagaatti. Nagaatti nagaatti maali caaltuu? Yoo wajjin guddanne ta'e hiriyaa xiyyaa takka obboleettii wajjin guddatan. Dhaabbadhu mee wanni kanaan jirtu. Tollaa keenyaa Lakkoofsa laalaas kan magaalaa tana keessa wanni deemu jiru beekta? Micayyoota akkatti bilbila jeetu namni habiibii alaa qaban bilbila ni beekte. Alaabus kan ni ilaala. Osoo si bareedaa kana qabuuti si magaala shokolaataa kana qabuutiin kan biraa ala barbaada. Hayyee Laa wallahi micayyo ollaa keenyaati. Barta fira kiyyaati. As kan ni Ijoollee ollaati bar. Eh lakkoofsa laala. Me isimaan deemee fidee dhufa mee ka'e amma mana achi gamasiisan dheeraa mee ka'e achitti nu eeyda. Anis- Amma akkatti ciisin haa mana hirribaa keessa jirtaa rakkinatti. Deem fidee khalaas yoo dhalaa fidde rakkoo qabu osoo ciisan. Laana mana ka'e akkatti ciisiniiti amma mana teessumaa san dheeyneeti. Eh Ati achi teessee nu eeyda akkasitti gabbee kee fidee dhufa. hayyee deem. Hayyee ka'e ka'a. Ganama cisuun kan hiriin qabdu baa duraan nu balleessite. Jettanii re. Hayyee dhufeetiin jiraachuu manni eegi. Hayyee hayyee. Deem fidi siree tanaan xiqqishoo tolchaa beekte. Namaan fideetti haa? Keetiin firraa mana maqaasii sirreessa. Mana duraanuu sirreessitee deemti. Jaartiin nama nagaati. Xumurame kan galma. Eessatti kana turte hoo? Hayyee maali jirtoo? Hoseen. Hai seena. Akkami? Nagaa taa'e dubbise hoo? Wal agartanii? Ee wal agartee bari. Maali jirtoo? Tolcha ta'e sana eegu jirta. Ee karaa inni itti naasa. Intala adeera kiyyaati bari. Hai. Wallaahi mana wal gaafanne. Adeema keetti Ee nuu? biyyumarraa amma dhufte biyyarraa ona bilbilanii barbaadinaan jaanii barbaadee dhabe. Kun akkana sii bara qauma kiyya harkattee amma natti hawwatte. Biyyarraa amma dhufte isin? Ee biyyarraa amma dhufte. Ayyaa. Yoo nama ammaan tana dhufe waan fakkaattu kaayeeti killee beeytee ta qorolli irraa ammaan tana bee fakkaatti. Maashaallah. Ilmoo fakkaattaniin jee isin lamaan. Hayi obboleeyyiin mira ilmaan adeeranii jechuun maal jechuudha hin beektu? Edaa Abbaa kanaaf- kee fi abbaan ishee obboleeyyiin bara. Edaanuu kanaaf akkana wal fakkaattan. Ayigaa. Kotteen qubaa sunillee. Maashaallah isin jedhin. Nuti beektaa magaalaa dhalannee guddannee baadiyyaatti dhalannee guddannee beekte Ayyaa. sanumaa fi gaamciyyoon nama amma dhufe sitti hin fakkaate malee waan biraatiif miti agartu. Jechuun furtuu fakkaanne hedduu beektee osoo babbareedina illee hedduun taane dhiiga keenya nama harkisa. Haay waama bar waama nuti qabnistu jira malee waan nuti qabnee miti. Dargiidha immoo xaaliyaanii sabbaa. Gisba akkanatti laa sana osoo hin taane garuu akkas jedhanii osoo hin taane immoo namni tokko tokko kanuma akkana laaltee si dabbaluu jira. Ka akka laaltee dhiigni isaa si harkisuu jira. Nuti jechuun warra sanirraa tokko. Akkasi. Kun ammaa sirriidha. Ammata akkasiitiiti ammaan tana mee taa mee keetiin ka waa jejjee ol deebi'a. Hayyee ka keessummaan afaan duwwaan kaa'ini. Dafiiti mee waan isin dhugduu fi waan isin nyaattu illee kan itti fidi mee dafi. Hayyee hayyee. Hayi bareeddu. Amma dhufteeti. Ee wallahi ammaan dhufe. Yoo machii kaatee irra siin baate yoo. Tureetiin jira eegaan eebbisee yoo. Hayi turtee jirta hayi bara amata shan hojjaa gahee jirti. Laa shanii fi ja'a miti. Amatuma lama jiru. Lamuma qofa. Ammoo qofa. Hayi akkasitti turtee jirti. Kanaaf akkana bareedde. Hayyee warri keessan nagaa. Wallahi nagaa. Ummaa ji, aabboo ji, Alhamdulillah hunda keenyaas fayyaa obboleeyyan qabna. keessan ji, warra ollaa ji, warra gamanaa ji, warra garasii ji. Alhamdulillah hunda keenya tamaam ta'an fayyaa qabna. Isinoo akkam? Nutis nagaa egaa kun konkolaataan agartu kana fayyaadha. Dhiifama gaa maqaa keessan gaafanne maqaan keenya. Maqaa kee faayoodha. Maqaa kee faayoodha. Ee faayoodha. Ati yoo maal si jaan? Faayuma sanii bara maqaan kiyyaa sanis fayyisaadha. Maashaallah maqaa keenya wal fakkaata. Wal fakkaataame? Kanaan siin jee bara. Maqaan qaata wal harkee garte. Subhaanallah. Fira ta'uu hin dhabnuu bara. Firmaa. Haasa egaa. Haasawaa haasawaa jiru. Akkasii. Hayyee maali jirtan? Calliftan kaasaa. Bara keessummaa haasa'e jeeni. Hayyee bishaan fudhadhu. Maqaa isii hunda wal baranne. Haaya. Aayyoo tee gaafadhe. Aabboo gaafadhe. Hayyee. Achi Mee gubbaan. nyaadhaa ka kanallee laawanii gaati beete. Hayyee hayyee. Nyaadha mee fudhadhaadha. Gara sabatti fudhadhu gaa. Hayyee hayyee. Keessummaa nyaadhu isiin maal taate? Faayoo keenya qofti tapha dhugaa nyaadhu gaa. Keessumaa inni. Gaarii daldalaa. Manni keessani. Waa takka sodaatin. Ah, manni keessanis mashallah nama bareeda. Akkasii. Dhuguma jettama silaa akkamii? Dhugumatti ba'u? Wallahi manni keessan ni bareeda. Manni keessa galuus mashallah. Mee akkuma nuti bareednu manni keenyas bareedaani? Manni ni bareeda. Silaa biyya keessatti akkana tolfattanii irra hin jiru. Badala biyya namatti akkana tolfattan. Sila mucayyoo kun dhageessee waan jette. Bakka akkana biyya namaa keessa bareeffattan. Hayyee. Biyya teenya sanitti silaa kan mana bareeffattan irra bareedaadha. Biyyaan qabnu kana caalu biyya irraa qabna. Biyyattis tolfannee asittis tolfannee. Waa waa Hanqa takka qabu. keessa la. Biyya hawaa takka hin qabdu. Ayi bareeddu. Nyaadhaa mee kaa? Itti jira bara. Akkasii. Seenyu jettee maqaa warra qaasaa gaddeeman. Maqaa kiyya faaya. Haa maqaan kee faayoosa? Kiyyallee fayyisaa siin jeemi. Ay mashallah maqaa kiyya wal fakkaata. Faayoo. Faayoo fayyisaa. Ah? Akka maqaa Maqaan kiyyaa maqaan kiyyaa fi keessi sirrii walitti deema. Gartee Keessa walitti deema. sirrii walitti deema keessa keetiif abbaa sii wayita koree maqaa. Jechuun san jechuu kiyya osoo hin taane isii maqaan isii faayoodha. Kiyya fayyisaadhaa mire. Faayoo fayyisaa jeme. Amala kee ka dursan itti deebi'u jirtu natti fakkaatte. Haati qadarsa meeshaa. Miciyyoon ijoolleedha suutarraa deema. Amma mucayyoo obboleettiitii jettee fiddee. Ee obboleettii jeetiin fidee mire Hin faayoo shakkin fayyisaa. waan akkanaa hin shakkin tana Maali egaa duraas. shakkina tiyetta? Nama fira kiyyaa hunda akkanuma shakkiteetiin firraa deem jeeni nama oofe. Haa obboleettii shakkaaree ogaa akkana jette. Ee kan shakkin faayoo fayyisaa maqaa walitti deemeen jee bara. Anaa Ajaa'iba qabdaati. Namni obboleettii fi shakku akkana hin jarjarte. Siitu hedduu qalbii dheerata. Amma Amma maal jette faayoo fayyisaa jette faayoo fayyisaati si? amma waan naaf ati jedhu jiru mucayyoo hin dhaga'iniiti. Akkasuma dhiisi. Ee akkasumatti ammaan tana Dhiifama. sa'aan kuttee jirti keetiin dalagaa deemaati. Lallaalaati madbakaas mucayyoo gaggeessis haala waadaa si karaa sin beektu beekte. Har'allee moo Ee haa konkaa isinii goota gara dhufte isin dheetanii. si dhaga'i. Mucayyoo irraa dhufteen keessummaadha isiin mana kana. Bakka hundaafuu keessummaa. Kanaafuu warra mucayyoo ammaan tana ol seente dalagaan deem dalagaan deem. Waan akkanaa nurraa dhiisi. Konkaa biyya namaa jira dalagata malee kan jiraatu jettee. Ambar biyya namaas jechuu si Ati kan. kan dalee akka mana keessa teessifte. Guyyaa tokko carraan tanaa kan haafi manallee babarsiisi. Akkanatti kaa gabbaasiisuu qaba. Dhageeffatu mitiyyoo mana guutuu garsiiseetiin jiran. Waa hunda agarsiise waan takka takka haa ta'e daftee dafee hin galuu himire mana kun waan haaraa ta'eef sanumaan garsiisu jee malee hundaa miti bara agarsiiseetiin jira hundaa'u. Mana agarsiisa. Eegaa takka takka wama hafe bichaa wama isiin dagatte gartee san si gaafatti malee ansanii kun sa'aan na keessatti jirti keetiin deemaa nagaan tura. Fayyeen faayoo teenya. Dhaabbadhu dhaabbadhu mee. Faayoo teenya kaa. Alawaadaa yoo seenaman bakka shunkurtii jirtu bakka qullubbii Garsiisa jirtu bakka garsiisa timaatii isin jirtu isin kana hunda. Aboo dhiisi. Nagarsiistee jirtu yaa deemtu. Haa si garsiifte? Eegaa agarsiise Akkana hundaa'u. karoora addaan nun qabdu bareedduu tiyya. Hayyee deemeetiin ture inshaAllah galgala asii walitti deebina. Deemtee? Ee. Hayyee deem. Yalla nagaan tura hin sodaatin manni keeti. Haaya. Hayyee shaajii taphadhu. Hayyee bareeddu. Obboleettiin ta'e dhageessee maal siin jette? Mana tottolchi, nyaata godhi, manni keeti, bakka isiin hin beekne immoo agarsiisi jette. Bakka ati hin beekne boodarraan si garsiisaati. Ati hanqasitti waan isiin si garsiifte haata beektu. Amma kan daddalanke haa waan kana akkanaa tana fa'aa fuudhiitii gamas geessi tanallee. Haaya. Bareedduu isaa masee mana obboleettii kiyyaan jira. Ammatu mucayyoon sirri bareedduudha kan isirraa wani bareeddi. Maal isii wal fakkaatti yeen isii wal kaasaa miti. Keetii nama waa agarsiisa kanillee ol deebitu. Ijji isii tun keessi ijji keessi maal fakkaatti ijji adii qofa akka jirutti. Ijji isii keessi ammaan tana burcuqqoo gartee amma warshaan baase haa. Warshaa intarnaashinaal kan jedhamu sana ijji isii sanuma fakkaatti. Dhaabbattee na gudditti. Ay turtee jirti dhiiroo shunkurtii fi ablee fi qullubbii dhabba hokkee jala deemuu qaba malee. Waa waa geessuufi qaba. Mee tanaa miti hoo. Mucayyoon tana fakkaatti laata. Abootu waa isii wal fakkaattu. Tanaa miti hoo tajaalala. Keessa barbaadaaf mee. Tulleen hin taatu. Shukulaata turulleen bifa isiitiin silaa waraana deemti jaalalaaf hin taatu garuu. Ammaan harka kunoo. Kana kan jaalalaa kana tokkichuma yeroo tokkotti kenninaan mucayyoo onnee sii bane seen. Faaya. Hayi maal godha jirtu isa? Hoomee waan kana nyaadhu waan jaalalaatiin si fide beekte warroseetiin keessaa si baasa. Jaalalamaan haasawtaati. Jaalalamaan haasawta? Jaalala jaalalli kana jaalaluma tana beektee laa waan akkanaa tana laa. Jaalala jechuun achi gubbaan sillee ni fakkaatti beektee jaalalli. Sana fakkaatti. Hoomee kana nyaadhu dura. Walumaa qabadhu hoo? Gaafa ni dota. Anillee karaa akkatti isaa kana irratti ilaalaa beekte. Aboo numa mi'ooti. Eessa fide? Ni mi'oofti. Wallahi gaarii mi'ooti. Anaatu sii fide gaa. Kana jechaasa. Eegumatti mana keenya dhuftee as jidduu. Waan ati gartee itti gammaddu waan babbareeddu waan amma silaa beekaatti si naqe malee ati nama seenuu qabu miti jira. Eessa seenuu qabu? Bakka jaalala gartee itti sirriitti naaf itti waliif galu jechuudha. Bakka sani malee bakka kanaa kana barsi fiduudhaaf numa na keessa jirtu wanni kana. Kanaafuu mee kutaa haa hirriibaa sani beektaa? San dheeneetu wajjin sirreessina. Anas si sirreessa illee rakkoon hin jiru ati nama bira dhaabbatte naasi. Lakki kutaa hirriba akkamii seenaa yoo isin dhuftee? Isii sa'aatiin isin dhuftu anaaf beeka. Isin sa'aatii 11:55tti bakka kana ol seenti. Sa'aatiin meeqa? Sa'aatii tolime bilbila laala laala. Amma sa'a 9:15. Daqiiqaa meeqa meeqa qabna jechuudha? Sa'a dhaa'u kaa sa'a fiiginaadha. Garuu yoo isin dhufte sumaatu beeka. Rakkoon qabu. Atiinis wal beektanii obboleettii keeti. Anaanis naafitis wal soddaadhaan ararra booda kaa jaalallee jalqabuuf deema. Hayi ulaa ol bani haa bira akkuma bani. Ol seenime. Dhageessa amma anaatiif reefu tana wayita fi obboleettiin ta'e rafnee achirraa afaan anaa sirreessee nuti usuneeti maal tana. Waan reefu tana achi ka'ee siin jedhi beektaa? Yoo isin dhuftee mushkilaatu nu kaanuu irraa gattaa'e. Isiin bar sa'aatii isiin dhuftu sitti hime. Siitu beeka yoo isiin dhufte. Akkasii hime? Ani si himeetiin jira. Sumaatu itti gaafatama yoo isiin dhufte. Waa takka rakkoon hin jiru sa'aatii 11:50 meeqa dhuftiin siin jeenye amma sa'aatiin dhageessee waa takka rakkoon hin jiruti mee kottu gattaa'e. Hayi.